dubbachuudhaafis hin dandeenye garuu warri acee koo narraa fudhatan warri goota koo narraa fudhatan warri harka duwwaa naannisanii warri ijoollee isaa abbaa malee akka guddatan godhani akka murtii akka isaaniifis duuti akka du'aan duutni akka itti murteeffamu barbaada. Aceen hin duune acee hedduutu jira. Gootni hin du'a hojiin isaa garuu hin du'u. Seenaa bara baraati. Aceen hunda keenya keessa jira. Hojiin isaa garuu bara baraan yaadatamaa jira. garaan ishee waan dadhabeef haasa'uu hin dandeenye. Goonni keenya abbaan gootaa gara waltajjiitti dhufaatiin jiru.